አንድ ነገር ጠብ ማድረግ በማይችል ፕሮፓጋንዳ ስራ ህዝባችንን የሚያስለቅሱ ኑሮ ጫናው ላይ ሌላ ጫና ለማምጣት ካልሆነ በስተቀር አንዳች የሚፈይደው ፋይዳ የለምና ይልቅስ እንተባበር አብረን እንስራ ያለችን አንድ ሀገር ናት ኦዱተኛ ጀልቀባቲን Ministri Muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed fi Giifti dureen isaanii Zinaash Taayyachoo daawwannaa hojii tasaatiif Paaris galan. Faransaay Paaris wayita gaan garuu Pireezidaantii Imaanu'eel Maakrooniin simatamuu dhabuun gaaffii kaaseera. Abiy Ahmed daawwannaa tasaatiif maaliif Paaris galanii gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee Jawaar Mohaammed isaa waliin ta'ee akka hojjetu waamicha dhiyeessan. Kantiibaan tun ergaa Jawaar biraan naa gaha jettee dabarsiteen boottee hin bochisiniin waliin hojjedhu jechuun kadhatteetti. Aadde Adaanech Abeebee ergaa Jawaar biraan naaf gaha jettee qabdii gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu teenyaa xumuraatiin hojjettoonni imbaasii Israa'el lama Ameerikaa keessatti rasaasaan ajjeefamuun dheekkamsa kaase. Gaazaa keessatti fixiinsa raawwachaa kan jiran Netanyaa'oon farri Yahudootaa akka dabalu godheeras jedhame. Lammiileen Israa'el kun akkamiin ajjeefamanii gabaasa guutuu isin biraan geenyaa akka mooltan daawwattootaaf hordoftotaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee Jawaar Mohaammed isaa waliin ta'ee akka hojjetu waamicha dhiyeessan. Kantiibaan tun ergaa Jawaar biraan naa gaha jettee dabarsiteen boottee hin bochisini waliin haa hojjennu jechuun kadhatteetti. Kantiibattiin dubbii kana kan dubbatan guyyaa kaleessaa yoo ta'u kunis magaalaa Finfinneetti bakki konkolaataa dhaabuu ammayyaawaa 150 ijaarame tajaajilaaf yeroo dhiyaatutti haasawa gooteen ture. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee haasawa kanaan magaalaa Finfinneetti bakki konkolaataa dhaabuu ammayyaawaan 150 ol ijaaramee tajaajilaaf qophaa'uu himan. Aadde Adaanech Abeebee bulchiinsi magaalichaa fayyadamummaa diinagdeetii fi hawaasummaa jiraattota mirkaneessuuf sochii taasiseen jijjiirama ajaa'ibaa galmeessisaa akka jiru ibsan. Hojiileen misoomaa waadaa galaman hedduun isaanii hojiirra ooluu fi bu'aa argamsiisuun fayyadamummaa walii galaa ummata keenya mirkaneessaa jiras jedhan Aadde Adaanech Abeebee. Tajaajila geejjibaa ammayyeessuudhaaf fi sirreessuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamaa turuu kan kaasan Aadde Adaanech Abeebee jijjiirama kanaan bakkeewwan dhaabbii konkolaattota 150 fi terminaaloonni konkolaattota 35,000 ol qabachuu danda'an 49 ijaaramanii tajaajilaaf qophaa'us beeksisan. Paarkiiwwan konkolaataatii fi terminaaloonni sochii diinagdeetii fi hawaasummaa magaalaa haalaan mijeessaa jedhan. Bakki konkolaataa dhaabbii kaleessa eebbifame immoo hanqina iddoo dhaabbii konkolaataatii fi bu'uuraalee misoomaa biroo naannoo sanaa furuu qofa utuu hin taane sirna daldalaa kakaasuu keessattis gahee olaanaa akka qabu ibsan Aadde Adaanech Abeebee. Guyyaa kaleessa bakki dhaabbii konkolaataa guddichi Yeekkaa 2 eebbifameera. Iddoowwan dhaabbii konkolaataatii fi terminaaloonni magaalaa guddootti ijaaramanii fi ijaaramaa jiran teeknooloojii ammayyaawaatiin kan guutaman ta'us dubbatan. Tajaajila geejjibaa mijataa ta'e fayyadamtootaaf kennu irratti bu'aa guddaa akka qabus kantiibittiin ibsaniiru. Kantiibaan tun haasawa kaleessa goote keessatti hojiilee hojjenne kana akka gaariitti qabannee hojiilee biraa addaa hojjechuudhaaf waadaa keenya haaromsinaas jedhan. Hojiin amma hojjetame waan mul'atu ta'us cimsanii kaasan. Waltajjiilee argatan hunda irratti ergaa siyaasaa kan dabarfatan qondaaltonni mootummaa Aadde Adaanech Abeebees kaleessa ergaa wal fakkaataa dabarsiteetti. Kantiibattiin haasawa kaleessa goote kanaan osoo nuti haala kanaan hojjechaa jirru, osoo nuti ummata fayyadaa jirru, qaamonni homaa takka ummataaf godhuu hin dandeenye propoogaandaa hin jirreen yeroo ummata boochisan keessumaa jireenya ummataa fakkeessuun dantaa isaanii qofaaf akka ummataaf quuqamaniitti fakkaatanii wayita booyanii boochisan
argaa jirraa jette Adaanech. Itti dabaluudhaanis namoota sanaaf arra ergaan qabaa kan jette Adaanech Abeebee dhuguma jireenya uummata kanaatiif kan yaaddan yoo ta'e waan uummata kana fayyadu kan jireenya isaa jijjiiru xiqqoo takka hojjechuudha malee uummata kana booyanii bochisuun faayidaan argamu hin jiru jechuun dubbatan. የህዝቡን ኑሮ ጫና ለማቃለል የሚያስችል አንድ ጠብ የሚል ነገር መስራት እንጂ አልቅሶ ማስለቀስ ለህዝባችን በኑሮ ጫናው ላይ ሌላ ጫና ለማምጣት ካልሆነ በስተቀር አንዳች የሚፈይደው ፋይዳ የለምና ኢኑማ ወንቲ ሲናማ ኡመታ ከካሳ ጅርተን ደብሬስ ቦቺሳ ጅርተን ኩን irra caalaatti ummata balaadhaaf saaxilaa jechuun erga dubbattee booda waliin taanee yoo hojjenne gaariidha kanaatu jireenya ummata kanaa jijjiira jette kantiibittiin ይልቅስ እንተባበር አብረን እንስራ ያለችን አንድ ሀገር ናት ሀገራችንን ለማበልጸግ የህዝባችንን ኑሮ ለማዘመን የኑሮ ጫናውን ለማቃለል በጋራ መስራት የበለጠ ህዝባችንን ተጠቃሚ ያደርጋል ዱጉማን ነማ ኡመታፍ ያዱ yoo taatan kanaatu isinirraa bareeda koottaanu waliin hojjedha jechuun kantiibaa magaalaa Finfinnee ergaa siyaasaa Jawaariif dhaamte. Kantiibaan tun kallattiidhaan maqaa Jawaar kaasuu baatanis deddeebiidhaan Jawaaritti dubbachaa turan. Kantiibattiin Jawaaritti dubbachaa jiraachuu haasawaa isiirraa ragaawwan hedduu dhiyeessuu ni danda'ama. Inni jalqabaa bootanii boochisuu yoo jettu inni lammaffaa የህዝብ ተቆርቋሪ jechuun Jawaar ibsaa turteetti kantiibatti walumaa galatti maqaa Jawaar kaasuu baatanis haasawni isaanii gara dhumaa Jawaariif ergaa dabarsuu ture. Kun ammoo sababa malee miti. Tibbana akkuma beekamu Jawaar Mohammad bifa haarawaan qabsootti deebi'uu hordofee dhimma ogeeyyii fayyaa sirriitti qabee ogeeyyii fayyaa mootummaa irratti kaasuun ogeeyyiin fayyaa biyyattii akka hojii lagatan godhuun ni beekama. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmedii fi giifti dureen isaanii Zinaash Taayyaachoo daawwannaa hojii tasaatiif Paaris galan. Faransaay Paaris wayita ga'an garuu pirezidaantii Imaanu'eel Maakirootiin simatamuu dhabuun gaaffii kaaseera. Bulchaan biyyattii kun daawwannaa dhoksaatiif biyyoota Awurooppaa garagaraatti imaluuf akka jiru kaleessa galgala ture kan dhaga'ame. Kaleessa galgala Afrikaan Intelligence Abiy daawwannaa hojii dhoksaatiif Awurooppaatti akka imaluuf jiru gabaase. Waraana kaaba Itoophiyaa booda biyyoota lixaa hedduu deemuu kan sodaatan Ministeerri muummee Abiy amma giifti dure isaanii Zinaash Taayyaachotiif jiila hooggantoota olaanoo waliin ta'uun daawwannaa hojiitiif Faransaay Paaris gahaniiru. Bulchaan biyyattiitii fi jilli isaanii Paaris wayita ga'an godambaa humnoota waraanaa biyyaalessaatiin kan simataman yoo ta'u daawwannaa kanaan pirezidaantii Imaanu'eel Maakiroon waliin akka mari'atan odeeffannoo waajjira ministeera muummee irraa argame ni mul'isa. Kan nama ajaa'ibu garuu ministeerri muummee Abiy Ahmedii fi jilli isaa wayita Paaris galan pirezidaantii biyyattiitiin hin simatamne. Ministeerri muummee Abiy Ahmed Imaanu'eel Maakirootiin maaf hin simatamin gaaffiin jedhu garuu miidiyaa hawaasaa gubbatti bal'inaan ka'eera. Akkuma yaadatamu muddee 2024 jechuun dhuma bara 2024 pirezidaantiin Faransaay Imaanu'eel Maakiroon Itoophiyaa dhufanii turan. Wayita Imaanu'eel Maakiroon Itoophiyaa seenan bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed immoo afaan ba'uun Imaanu'eel Maakiroon kabaja addaatiin dirree xiyyaaraa booleetti simatanii turan. yoo xiqqaate harki akka kaffaluuf pirezidaantii Imaanu'eel Maakiroon Abiy simachuu qabu ture. Haa ta'u malee Abiy Ahmed Finfinnee irraa ka'ee Paaris ga'us Imaanu'eel Maakirootiin hin simatamne. Kanaas ta'ee sana Abiy Ahmed Faransaay qofatti imalli isaanii hin dhaabbatu jedhame. Bulchaan biyyattii kun daawwannaa Paaris irraa eegalan kana itti fufuun London, Roomii fi Baarliin ga'uu akka danda'an Afrikaan Intelligence eda ture kan gabaase. Imalli ministeerri muummee Abiy Ahmed gara Awurooppaatti amma eegalan kun maaliif akka ta'e haga ammaa wanti jedhame hin jiru. Ta'us garuu haala siyaasaa gaanfa Afrikaa irratti biyyoota Awurooppaa faana marii godhuudhaaf akka biyyoota kanneenitti imaluu danda'an tilmaamame. Dhimma ulaa galaanaatii fi kaaniin illee wal qabatee ministeerri muummee Abiy Ahmed yeroo ammaa Eertiraa faana wal dhibdee hamaa keessa jiraachuun ni beekama. Abiy Ahmed Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argattu cichanii yoo dubbatan Eertiraan immoo dhimmichi na ilaallata jettee waraanaaf qophaa'aa jirti. Biyyoota Itoophiyaadhaaf ulaan galaanaa kennamuu qaba jedhan keessaa tokko Faransaay turte. Ammallee imalli ministeera muummee Abiy Ahmed tarii dhimmuma kana irratti kan xiyyeeffate ta'uu akka danda'u ibsameera.
oduu biraatiin hojjettoonni imbaasii Israa'el lama Ameerikaa keessatti rasaasaan ajjeefamuun dheekkamsa kaase. Gaazaa keessatti fixiinsa raawwachaa kan jiran Neetanaa'oon farri Yahudoota akka dabalu godheeraas jedhame. Haaluma kanaan hojjettoonni imbaasii Israa'el lama kan ta'an muuziyeemii Yahudoota yookaan Jewish Museum magaalaa guddoo Washington DC'tti argamu duratti ajjeefamu qondaaltonni himan. Poolisiin haleellaa kana booda namni haleellicha raawwate dhaadannoo Free Palestine jedhu dhageessisa akka ture hime. Namoonni miidhaman dargaggoota yoo ta'an lamaan isaanii dhiiraaf dubartii turan. Lamaan isaanii muuziyeemicha keessaa otoo ba'aa jiranii rasaasaan rukutamu isaanii maddeen miidiyaaleetti himan. Haleellaan raawwatame kunis itti yaadame kan karoorfame akka ta'e gabaasaaleen miidiyaa warra lixaa ni agarsiisu. Dhukaasni kun naannoo hawwata turizimii, muuziyeemii fi waajjira FBI Washington dabalatee gamoowwan mootummaa hedduminaan bakka jiranitti raawwate. Shakkamaan kun erga haleellaa sana raawwateen booda muuziyeemicha keessa kan deemaa ture yoo ta'u, boodarra qaamolee nageenyaatiin to'atamu itti gaafatamtuun kutaa poolisii Metropolitan Pamela Smith himaniiru. Ameerikaatti ambasaadarri Israa'el ibsa dhimma kanarratti kennaniin hiriyoonni jaalalaa ajjeefaman kunneen wal qaadhimachuudhaaf karoorfatanii turuu isaanii ibsan. Akka ambasaadarichi jedhanitti dhiirri amma miidhame kun torbaan kana qubeellaa bitee imala gara Yerusaalemitti karoorfachuun qaadhimachuudhaaf karoorfatee ture jedhan. Hooggantuun nageenya biyya keessaa Ameerikaa Kristi Noem X irratti akka barreessitetti hojjettoonni imbaasii Israa'el lama ajjeefamuu ibsaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ambasaadarri Israa'el taate kana gocha shororkeessummaa farra Yahudoota jechuun ibsan. Miidhaan dippiloomaatootaa fi hawaasa Yahudoota irra ga'u daangaa dabreera jechuun ambasaaddar Daaniin barreessan. Gama biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Truus irratti akka barreessanitti jecha suukannee isaan DC kan farra Yahudoota irratti hundaa'e ta'uu dubbachuun wanti kun ifatti akka dhaabbatu gaafataniiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii immoo ajjechaa Washington kana balaaleffataniiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antonio Guterres gama isaatiin ajjechaa hojjettoota imbaasii Israa'el lamaan irratti raawwatame cimsinee balaaleffannaa jechuun dubbi himaan isaanii ibsa kennanii mirkaneessan. Barreessaa olaanaan kun namni yakka kana raawwate seeratti akka dhiyaatu gaafachuudhaan maatiif jaalalleewwan namoota ajjeefamaniitii fi mootummaa Israa'eliif gadda itti dhaga'ame ibsatan. Walumaa galatti ajjechaan namoota lamaan kana guutuu addunyaa rifachiiseera. Ajjechaa kanaaf sababni ijoo maali kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. Ajjechaa kanaaf sababni guddaan yakka waraanaa amma Gaazaa irratti raawwatamaa jirudha jedhu xiinxaltoonni hedduun. Yeroo ammaa kana yakka waraanaa Gaazaa keessatti raawwachaa kan jiran ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Neetanaa'oon Yahudoonni addunyaa irratti akka jibbaman taasiseera jedhame. Ajjechaawwan Yahudoota mudatan kamiifuu ammatti eenyuyyuu caalaa kan itti gaafatamu ministeera muummee Israa'el Beniyaamin Neetanaa'oodha jedhame. Ministeerri muummee Israa'el duraaniilleen kaleessa ibsa kennaniin addunyaa irratti Yahudoonni akka jibbaman amma tahaa jiru jedhan. Sababiin kanaa garuu ministeera muummee amma Israa'el bulchaa jiran Neetanaa'oodha jechuun addunyaan yakka waraanaa Gaazaa keessatti raawwatamaa jiru akka Neetanaa'oon dhaabu godhuu qabdii jedhan. Yoo yakki waraanaa Gaazaa kun hin dhaabbanne Yahudoonni addunyaa irratti jibbamuun itti fufaa jedhan. Ministeerri muummee Israa'el duraanii guyyaa kaleessaa ibsa kennaniin.